amma garamittis deebisa siite gara yeroo Elroy galli yeroo jalqaba keessumaa utunani gara Elroy dhufin dura situ ture jalqaba kaase jechuun daa'imummaa makaastanii jaantanii irra turtanii fi an dhufee otumaan barumsa cuuphaa barachaa jiruun Elroy itti dabalame. Kana jechuun naannoo yeroo kutaa meeqan jira? Kutaa torban jira natti fakkaata. Kutaa torban baradha jechuun almost naannoo akkuma sila kaaste naannoo waggaa 14 ምናምን አካባቢ naannoo waggaa 13 waan akkasii jechuudha. Dura jechuudha waggaa 13 dura ture. Gaafan dhufee galuu yeroo jalqabaadhaa fi iski yaadatta yoo taate gaafa dhufee guyyaa jalqabaa dhufee galuu maaltu ture mucaan kuni dhuguma gara fuulduraatti riyyaa koon taa jettee yaaddeettaa moo jechuun miira yeroo sana qabdu turte mucaan kuni mucaa akkamiiti jettee faana yaadda turte iski yeroo sana. Amma amalli koo yeroo sana atis beekta. Baay'ee nama caalisaadha namoonni walii galuun innoo gaa umuriin yeroonis nama rufsheessaa nama jijjiira biteera yeroo jaabaayis hin qabu maaliifi akka chersi sanaatti immoo tokkoffaani akka geggeessaatti ijoollee ta'e geggeessaa ta'e kan hin filatame maaliifidha irra caalaa baay'ee baay'ee xinnoo nama kora siireessummaa akka ofira. Siireessummaa macaafa qulqulluu hubannaan ati macaafa qulqulluuf qabdullee gaarii ture yeroo sana. Anis akkanan ilaalle. Dhugum maaliifi ani yeroos intiniin liidarii keenya kan ture jechuun kan nu barsiisu ture zannabee ture zanneeni yeroo sana maal godha ture baay'ee beezikaalii baay'ee nurratti hojjeta ture iyyuu maal waa'ee keenyatti hima ture guyyaa jalqabaa gaafa nuti namaan naan jedha ture. Nama cimaadha macaafa hubannaa macaafa qulqulluu gaa qaba jedha haasaa kee addaan kutuu barbaade osoo hin taane isa akkati intinii gootuu hin barbaanne kan ta'e. Amma maalitti yaada ijoollee tiimii Elroy kan jedhaman baay'een isaanii na sodaatu. Kanaafi kan natti siqu irra caalaa waan gaafachuuf yookiin hiyyummaa rabbaadhaa kan na barbaadan turre. Ati immoo fakkeenyaaf hiriyaa dhabee fituun taane amma ijoollummaa ta'a kaasnee wajjin guddannee ijoollee wajjin dhalanne beektaa isaan jiru. Garuu haasaan keenya inni bakkee fi inni chersi tokko miti. Sababa kee keessatti yoo badaa ati irra caalaa beekta tokkoffaa mana keessaati badaa hin ba'u erga na barteetta tokko. Garuu jalqaba gaafatti dhuftu maal keen jaalladhe beektaa amala kootti kamsiqoo amala qabda turte. Anis nama wajjin badaa waliin galtu yeroo sana. Badaa waliin galtu. Haasaa kanatti galte erga kwaarii badambitti barteera. Sillaala ture maal barumsaa tokko barannee gadi ta'ee fi yeroo sana walitti hin siqnu. Siiresiidhaatis. Gaafa siilaalu waddeenyaaf waddeenyaa baraas hin qabda. Nama riyyaan argatte. Xinnoo malkii maani waan gurraachatti kana maal adda baane malee. Karamala wanta nuti dhufsun dhugaatii qabnu fi ani immoo amala kootti nama siqoo badambiitti hin barbaadu ture maaliif xonnoofa haasaa ergan guddadeen bari malee haasaa qoosaa waan tokko bari malee yeroo sana qabu ture. Kanaaf natti tolte gaafa cherchii dhuftu irra caalaa immoo namni jireenya keessatti amma fakkeenyaaf namni amala addaa garaa qabaachuu danda'a. Garuu gaafa namni tokko amala wayii qabaate nama walirraa fagaatu namni akkatti sinne barbaadee miti. Nama garuu wanta sana cabsetti siqoo baay'ee barbaadan fedha bakka. Maaliifi waan hundumaa caalaa jechuudha. Irra caalaa immoo ituun sittiin siqee situu natti siqe. Yoo yaadatte. Waan yaadadhu gaafa jalqaba maalidha? Saatii dursee dhufee mana jala taa'an ture. Badaa bakka ati sina sodaattaa namni. Badaanatti sittu waan isa booda guyyaa sana cabsitee dhooftee wangeela na gaafate. Garuu guyyaa sana yoon dubbachuu dhaabadde baay'ee natti tole bakka. Maaliifi tokkoffaani akka hiriyaa koo taatu nan barbaada. Ani immoo daffaree akkamittiin namni hiriyaa tokko hiriyaa akka godhatu hin beeku yeroo sana jechuudha. Bakka amaluma kun yoo itti fufe amaluu kan sana nama cabsee dhufe bakka hiriyaa koo taa'ee hiriyaa dagatii ta'e jechuudha. Gaafa dhooftee na gaafattu baay'ee natti tole jechuudha. Kanumaan itti fufee jechuudha bakka isa booda baay'eeliidhaan karaa waraana ol barree miti dubbisa galee waaqeedha wanti jalqaba ol qabate wanti adda baasu hin jiru jechuudha.
Ammas bakka biraatti ol ofnatu hin taane ammas yoo malaayifiin akka machuuf ta'u sochii gube kun jireenya ragatiitee fi ammas hojiin jirra. Kana yeree yaada.